Faayidaalee dhungoo. Oromoon yoo mammaaku dhungoon boqoo osoo hin taane firummaa gabbifti jedha. Karaa saayinsawaatiinis dhungoon faayidaawwan hedduu qaba. Isaan keessaa muraasni akka itti dhiyaatu nu hordofaa. Subscribe gochuunis maatii Jiituu Miidiyaa ta'a. Akka qorannoon saayinsii ifa godhetti dhungoon faayidaalee 10 fi isaa ol qaba. Faayidaawwan kunniin qorannoo yeroo dheeraa gaggeeffameen booda kan ifoomedha. Dhalli namaa jaalala, kabaja, ulfina, hawwii, gammachuu, fedhii fi sababoota hedduuf wal dhungata. Namoonni dhungoon kunneen faayidaawwan biroo akka qabu beekanii fi beekuu baatanis jaalalaaf, gammachuuf, fedhiif, ulfinaaf jecha wal dhungatu. Faayidaawwan dhungoon qaban keessaa tokkoffaan dhungoon hormoonota miirri gaariin akka namatti dhaga'amu taasisan maddisiisa. Dhungoon sammuu keenya si'eessuun akka sammuun keenya keemikaala kookteel jedhamu maddisiisu taasisa. Keemikaalli kun akka namni miira gaarii argatu taasisa. Miirri gaariin namatti dhagahamu ammoo walakkaa sammuu keessaa madda. Keemikaalli kun oksitoosiin, doopaamiin fi seerootoniin kan of keessaa qabu yommuu ta'u, akka namni yoo wal dhungatu gammaduu fi miirri gaariin itti dhagahamu taasisa. Akkasumas akka namni dhiibbaa jaalalaa keessa galu taasisuun hariiroo isaan gidduu jiru cimsa. Dabalataanis keemikaalli akka namni dhiphatu taasisu isa koortiisoon jedhamu hir'isa. Dhungoon karaa ittiin jaalala namoota birootiif qabnu ibsinu keessaa isa hangafaati. Dhungoon iddoowwan hedduu dhungatama. Isaan keessaa boqoo, morma jala, kallacha, afaan keessi isaan muraasa. Daa'immanii fi hiriyoonni boqoorra dhungatamu. Kanneen saala faallaa isaan wal jaalatan ammoo baay'inaan dhungoo hidhii wal dhungatu. Dhungoon kunis miiraa fi hawwiin hariiroo cimaa namoota jidduu jiraachuu mul'isa. Dhungoon jireenya ilma namaa keessatti karaa ittiin hariiroon hawaasummaa cimaa ta'uu ittiin mul'ifamu ta'uun tajaajila. Lammaffaa dhungoon sadarkaa yookiin hamma dhiphina hir'isuu danda'a. Akka qorannoowwan agarsiisanitti dhungoon kallattiin dhiphina ni hir'isa. Qorannoowwan hedduun akka mul'isanitti dhungoon sadarkaa dhiphachuu gadi buusa. Kuni ammoo karaa saayikooloojiitiin sammuun namaa jabina akka argatu taasisa jedhu. Yeroo kana ammoo keessi namaa keemikaala kolesterool maddisiisa. Keemikaalli kun ammoo faayidaawwan baay'ee dhala namaatiif qaba. Sadaffaa yeroo dhungoo hiddoonni dhiigaa ni dhifamu. Kun ammoo akka dhiibbaan dhiigaa hir'atu taasisa. Dhungoon akka dhahannaan onnee dabalu taasisa. Yeroo dhahannaan onnee dabalu ammoo hiddoonni dhiiga namaa ni dhifamu. Hiddoonni dhiigaa dhifamuun ammoo akka dhiigni akka fedhetti socho'u taasisa. Kana jechuun dhiibbaan dhiigaa ni hir'ata jechuudha. Kanaafuu dhungoon dhahannaa onnee keenyaaf faayidaa guddaa qaba. Kun ammoo jecha onnee irraa si jaaladha namoonni waliin jedhanii hiikoo taha. Arfaffaa dhungoon dhukkubaa hadooduu namarraa hir'isa. Dhiibbaan dhiigaa gadi bu'uu fi saffisaan yaa'uun dhiigaa akka hadoodiin namarraa hir'atuuf faayidaa guddaa qaba. Akka miirri gaariin nutti dhagahamu taasisuun hadooddii gadi buusa. Shanaffaa akka namni daddafee dhukkubbii irraa fayyuuf gargaara. Miira yeroo dhungoo nutti dhagahamuun qaamni keenya keemikaala haaraa dandeettii dhukkuba ofirraa ittisuuf nu gargaaru maddisiisa. Akka qorannoon bara 2014 tokko ifoomsetti dhungoo irra deddeebiin namoonni wal fuudhan wal dhungatan akka isaan keemikaala wal fakkaataa maayikiroobaayootaa jedhamu walirraa qooddatan taasisa. Inni kun ammoo jaalala gidduu isaanii cimsa. Jaaffaa
Dhungoon bobolla'iinsa ilkaanii fi gogaa hir'isa. Dhungoon xannacha hancufaa si'eessa. Xannachi si'aa'e kun ammoo hancufa baay'ee maddisiisa. Hancufni kun ammoo afaan namaa laaffisuun akka hanbaan afaan namaa keessaa lulluuqamanii liqinfamu taasisa. Kun ammoo nyaanni ilkaan keenya irratti akka kuufamee sababa bobolla'uu ilkaanii hin finne gargaara. Kana jechuun ammoo ilkaan namaa akka hin shamnee fi hin bubuqqaaneef gargaara jechuudha. Torbaffaa, dhungoon dhiirsaa fi niitii gidduutti godhamu akka isaan fedhii saalqunnamtii cimaa horatan taasisa. Jaalalleewwan haadha manaa fi abbaa manaa gidduutti taasifamu fedhii saalqunnamtii isaanii dabaluun si'eessa. Hancufni yeroo dhungoo kunis teesteestiroonii of keessaa qaba. Teesteestirooniin ammoo fedhii kakaasa. Yeroo dheeraa yoo dhungoo irra turan teesteestiroonii baay'eetu madda. Fedhiinis ni dabala. Saddeettaffaa, dhungoon hariiroo cimaa gidduu namootatti uuma. Qorannoowwan tokko tokko akka ifoomsanitti dhungoon jaalala hariiroo cimaa gidduu namootatti uuma. Akkasumas hariiroo qaamolee biroofis sababa ta'uun walitti dabalamuu namoota lamaa fi sababa guddaa ta'a. Sirriitti wal dhungachuun namoota ammoo hariiroo jidduu isaanii jiruuf jabaa fi qulqulluu taasisa jechuudha. Saglaffaa, dhungoon dhiphina hir'isuun hamma koolesteroolii hir'isa. Kurnaffaa, dhungoon mallattoolee dhukkuba alaarjikii ni hir'isa. Kudha tokkoffaa, dhungoon akka qaamni keenya si'atu taasisa. Dhungoon hormoonii adrenaalinii fi nooraaldireenii maddisiisa. Keemikaalonni kunneen immoo miira gammachuu fi naasuu keessa keenyatti akka dhagahamu taasisuu qofa osoo hin taane dhahannaa onnee dabaluun akka qaamni namaa dalagaa kamiifuu qophii ta'u taasisu. Dachaa goda marga haamu kan koo ta'uun kee hin oolle galmee gorraa suma waamu wanti sittaafe jiraare leemmana dhaabni sororo kan hidhii nyaanne jiraare damma maqaa ya jororo.